Dhaabbanni miti mootummaa Society for Education, Environmental and Development jedhamuu fi dhalattoota godina Horroo Guduruu Wallaggaa fi deeggartoota biroon hundaa'e meeshaalee ittisaa fi to'annoo COVID-19 fi meeshaalee barnoota birrii 600tti tilmaamamu godinichaaf deeggarsaan kenne. Dirribaa Yadataa gabaasa dabalataa nuuf ergeera. Dhaabbanni miti mootummaa Society for Education, Environment and Development yookaan SEED jedhamu dhalattoota godina Horroo Guduruu Wallaggaan kan hundeeffame yoo ta'u manneen barnootaa godinichaaf meeshaalee barnootaa deeggaraa ture. Yeroo itti weerarri vaayirasii koronaa yaaddoo ta'e kanatti ogeeyyiin fayyaa tajaajila yaadamee hawaasaaf akka kennaniif meeshaalee qulqullinaa ittisaa dhibichaaf oolan arjoomaniiru. Meeshaalee qulqullinaa ittisaa fi to'annoo vaayirasii koronaaf oolu kanneen akka saanitaayizarii, haguuggii afaanii fi funyaanii uffata ogeeyyii fayyaa hospitaala godinichaatti argamaniifis kennameera. Dabalatanis meeshaaleen deeggarsa barnootaa manneen barnootaa sadarkaa lammaffaa fi yuunivarsiitiifis deeggarsi kennameera. Meeshaaleen qulqullinaa deeggarsaan argame kunneen ogeeyyiin fayyaa of eeggannoo akka godhanii fi tajaajila wal'aansaa kennan saffisiisuuf qooda guddaa qabaa jedhan itti gaafatamaan waajjira eegumsa fayyaa godina Horroo Guduruu Wallaggaa obbo Nagaraa Fayyisaa. Deeggarsa nu dhufe kana isolation center yookiin kutaa tursiisa keessatti shakkamtoota ogeessotattiin namoota shakkaman tajaajilan akka isaan ittiin gargaaraniif isaaniif isinirraa hospitaalota Guduruuf hospitaala Abee Dongoroofis yaa'u gara sanaattis deeggarsa isaan nuuf fidan kana personal protective hand sanitizerii fi wannoota biraallee yoo jiraatan fairly distribute goone uummatattiin eeguuf ogeessi keenya akka itti fayyadamu goone. Deeggarsi kenname gara birrii 600 ol kan baasu ta'us qindeessaan dhaabbata SEED obbo Taayyee Fufaa himan. Naannoo 517 ol kan ta'uun meeshaalee adda addaa hojii kanaaf oolu dhiyeesseeraa jechaadha. Fakkeenyaaf akka maaksii, saanitaayizarii, giloovii, kitaaboleen bitamanii naannoo 131 kan ta'an kompiitara wajjin walitti. Hawaasa osoo hin baratiin nu barsiisee yeroo rakkoo kanatti bira dhaabbachuun barbaachisaadha. Bakka jirrutti qooda keenya bahaa hojii misoomaa godinichaa saffisiisuuf waliin hojjechuun murteessaadha jedhan Ministeerri Deetaan Ministeera Qonnaa Dr. Kabaa Urgeessaa fi Ministeerri Deetaan Ministeera Barnootaa Dr. Garramuu Luuqaa. Warri keenya nu guddisanii nurra waa eegu hannee bunnee miti hojjennee sammuu keenyaan finnee godina keenya akka guddisnu bakka jirtanitti hundumtu warri dhageessanii dhaabbata kana cinaa dhaabbadhaati tumsa godhaati gara fuulduraatti Horroo Guduruu biyya hayyooti isaa jedhamu biyya abbaa looniiti isaa jedhamu abbaa qabeenya midhaaniiti isaa jedhamu garuu immoo misooma adda addaa immoo barnoota irratti fi qabeenya uumaa irratti immoo saffisee guddachuu akka qabu walii tumsinu. Humna namaa jiru kana qe'ee keenya ilaallee qabeenya uumamaa kana walitti qindeessinee misoomaaf oolchuu dandeenya jennaan ukkuba kana dandamachuu duwwaa miti ukkuba kana booddeellee misooma godina Horroo Guduruu Wallaggaa saffisiisuu dandeenya waan ta'eef dhaloonni naannoo kanatti barate naannoo kanatti dhalatee asitti baratee addunyaa irra iddoo adda addaa jiru biyya keessas kan jiru qabeenya guddaa haa qabaatu qabeenya xiqqaa haa qabaatu abbootiin qabeenyaa naannoo kana godina kanaas deebi'anii akka isaan ilaaluu danda'an wal qindeessinee hojjechuu akka dandeenyu aamsa koo dabarsuun barbaada jechuudha. Deeggarsa dhaabbanni SEED kennee kan galateeffatan bulchaan itti aanaan godinichaa obbo Abarraa Wiirtuu hojii fakkeenyummaa gaarii kanas dhaloonni irraa barachuun tumsa sarraa eegamu ba'uu qabaa jedhan. Fakkeenya warra har'a nuuf tumse kanaatiif fakkeenya godhatanii dhalattoonni godina keenyaa fi dhalattoonni Oromoo hundi biyya jiraatan hundaatiin waan qaban walitti fidanii uummata isaanii cinaa akka dhaabbatan maqaa bulchiinsa godina Horroo Guduruu Wallaggaatiin dhaamuun barbaada. Yuunivarsiitiin Amboo marsaa afuraffaaf namoota harka qalleeyyii 400 deeggareem. Namoonni deeggarsa barbaadan mooraa yuunivarsiitichaa duratti dabalaa waan jiraniif dhaabbileen miti mootummaa deeggarsa akka taasisaniif pirezidaantii yuunivarsiitii Amboo Dr. Taddasa Qana'aa waamicha dhiyeessan. Haayila Gabriel Guddataa gabaasa dabalataa Amboorraa nuuf ergeera. Yuunivarsiitiin Amboo harka qalleeyyii 411f deeggarsa midhaan nyaataa fi meeshaalee qulqullinaa kaampaasii Maammoo Mazammir magaalaa Gudaritti argamutti kenneera. Deeggarsi marsaa sadaffaa harka qalleeyyii bulchiinsi magaalaa Gudar adda baaseef torban tokko dura kan kenname ta'us harka qalleeyyiin balbala yuunivarsiitichaa duratti deeggarsa barbaadan waan heddummaataniif marsaa arfaffaan waliigalaan harka qalleeyyii 411f midhaan nyaataa gosa garaagaraa kumtaala 300 ashaboo kumtaala 12 gumaacheera. Kanaanis harka qalleeyyii tokkoof midhaan nyaataa gosa garaagaraa kiloogiraama 50 ol kan kenname yoo ta'u jireenya isaaniitti abdii akka horee harka qalleeyyiin deeggarsi isaanii taasifame dubbataniiru. Qoraan gurgurteeti ishiin kun na jiraachifti beetasaba ana wajjin jaa qallabdi isheetu
jiraaroo gurguree gabaatti immoo jedhu ammoo konkoon fitee gabaan wanta ta'e nan gammadee nan badhaadhee maatii koo du'a oolchanii anaan jireenya itti naafufan. Baay'een dadhabee qoraanan gurguraa qoraanichi amma waan iddeen fiduun dhabame qoraan hin jiru wanti fidanii qoxxobadhee xixinneeffadhee ijoollee koo faana jala mana nyaadha. Ani beeloftuudha galatoomaan kana yina aggaarta. Gammachuun natti dhaga'ame. Ani dadhabaadha keessaanis abbaa ijoolleeti. Durufata miiccinee jiraanna namni uffata nu miiccisiisu waa'ee dhibee kanaatiifu kanaaf yuunivarsiitii kana baay'isne galateeffanna. Yuunivarsiitiin Amboo deeggarsa midhaan nyaataa cinatti meeshaalee qulqullinaa kanneen akka saamunaa harkaa 2,400, saamunaa uffataa 1,200 harka qalleeyyiif qoodeera. Deeggarsi taasifamuu tatamsa'ina vaayirasii koronaa xiqqeessuuf gahee akka qabu pirezidaantiin Yuunivarsiitii Amboo Dr. Taaddasa Qanaa dubbataniiru. Yoo wal gargaarree wal bira dhaabbanne namni dhuunfaarraa qabe ani maatii tokko gargaaruu danda'e namni biraa maatii tokko gargaaruu danda'e namni har'aaf jedhee har'a buluuf jedhee gadi ba'ee dhukkuba kanaan lubbuu isaa kan dhabne taasisna waan ta'eef qaamni dhimmi ilaalu hundumtuu harka qalleeyyii kana gargaaruu irratti xiyyeeffanne namoonni sochii hir'isuudhaan sochii daangessuudhaan dhukkuba kana to'achuu dandeenya jedhee namana. Harka qalleeyyii bara rakkoo kanatti baraaruuf akka yuunivarsiitichaatti karooraan deeggarsi kennamaa jiraatus namoonni deeggarsa barbaadan heddummaachaa waan jiraniif abbootiin qabeenyaa tumsa akka taasisuu qaban Dr. Taaddasan waamicha dhiyeessaniiru. Baay'ee nama qoraa maaliif riisoorsiin jiru murtaa'aadha. Baay'ee nama qoraa garuu uummanni keenya yuunivarsiitii duwwaa eeguu hin qabu abbootiin qabeenyaallee miti mootummaan adda addaa dhaabbileen mootummaa kan biroollee waan kana keessatti hirmaatanii yoo wal gargaarre malee qaama tokko duwwaadhaan baay'ee ulfaataadha rakkoon jiru. Oduun OBN ammas itti fufeera. Waldaan misooma fi kunuunsa daa'immanii Abbabech Goobanaa lammiilee sababa weerara vaayirasii koronaa irraa saaxilaman 340 nyaataa fi meeshaalee qulqullinaa birrii 200 fi 40,000tti tilmaamamuun gargaare. Girmaa Hundee. Weerarri dhibee vaayirasii koronaa addunyaaf yaaddoo ta'e Itoophiyaa keessattis lammiilee hedduu rakkoo hawaas dinagdeetiif saaxilaa jira. Dhaabbileen garaagaraa fi qaamoleen hawaasaa garaagaraattis gaaga'ama lammiilee irra gahaa jiru ittisuuf waan qabaniin tumsaa jiru. Waldaan misoomaa fi kunuunsa daa'immanii Abbabech Goobanaatis lammiilee sababa weerara dhibee vaayirasii koronaatiin rakkoof saaxilaman gargaareera. Daarektarri waldichaa obbo Sheetu Araarsaa akka ibsanitti waldichi dhaabbata Plan International jedhamu waliin qindaa'uun deeggarsa midhaan nyaataa fi meeshaalee qulqullinaa lammiilee 340 taasisuu himan. Warra humna hin qabne wanna nama kunuunsa kennuuf hin qabne ijoollee hin qabne yookaan dhaabni isaanii fayyaa hin taane warra kana warra dullumanii manatti hafan nama gargaaru hin qabaanne warra kana annu kenne maallaqa doggalaa akkamu birrii 245 ta'a. Waldichi kanaan duras lammiilee 1,800 oliif deeggarsa taasisuu isaa kan ibsan obbo Sheetuun weerarri dhibee vaayirasii koronaa hanga to'atamutti deeggarsichi fuula duraafis cimee kan itti fufu ta'uu ibsaniiru. Gara fuulduraattis gargaaruudha yaalaa jirra. Wanna mataa keenya hin qabnu qabaanne wanna mataa keenya hin qabaanne immoo akka warri nu gargaaru kun jira. Inni ji'uun jiru warra Plan tanarraa kun amma Plan Internationaliti nu gargaare. Kanaan dura immoo Nation for Mission Switzerland jedhamu nu gargaaree ture. Innaa nus mataa keenya immoo karaa keenya nama dandeenye baasneet walumatti galchineetu gargaaraa jirra jechaadha. Lammiileen harka qalleeyyii waldichaan gargaaramanis gargaarsa kan argachuaniitiin danda'uu ibsaniiru. Biyyaan nu radda'a. Abbaan mana kiyyaa hin dhibame algaa gubbaa ciisaa qabaleen dhufee ilaalee kunu karaa Abbabech Goobanaa irdaataa fudhi jedhee na erge. Kanaan dura isaan asitti baay'een hojjedhe ijoollee kiyya guddisee. ምንም ገቢ የሌለኝ እና በዚህ ምን ደረሰ ፈጣሪ ደረሰልኝ ያልኩት በቃ ለማውራት ራሱ ቃላት ያጥረኛል። Galii homaatuun qabu waaqatu naaf qaqqabe jedheen yaada ani qaamaan hirruudha gargaarsa naaf godhame dubbachuudhaaf jechatu na hanqata gargaarsa kan argachuu kootiin baay'een galateeffadha. Waldaan misoomaa fi kunuunsa daa'immanii Abbabech Goobanaa erga hundeeffame waggaa 41ffaasaa kan lakkoofsise yoo ta'u bara baraan sagantaa garaagaraatiin lammiilee 300 ol gargaaraa akka jiruu fi yeroo ammaa kanas daa'imman 7,000 ol waldichaan kunuunfamaa akka jiran ragaan waldicharraa arganne ni ibsa. Saganticha irratti ittisaa fi to'annaa weerara dhibee vaayirasii koronaa irratti ogeeyyii fayyaatiin barumsi kennameera.
Waldaan walgargaarsaa dhalattoota godina Wallaggaa lixaa aanaa Gullisoo biyya alaa fi keessa jiraatanii fi namoonni dhuunfaa akkasumas yuuneenii waldaa hojii gamtaa qonnaan bultoota Kobaraa Birbir harka qalleeyyii fi qaama miidhamtoota aanaa Gullisoo deeggaran. Gabaasni kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa godina Wallaggaa lixaatii Xibabuu Qaabataa Kitaanuu dhiyeessa. Sababa weerara dhibee vaayirasii koronaan namoonni harka qalleeyyii fi qaama miidhamtoonni akka hin miidhamneef dhalattoonni godina Wallaggaa lixaa aanaa Gullisoo biyya alaa fi keessa jiraatan deeggarsa qarshii 100,025 erguun midhaan nyaataa fi zayitaan namoota 280 ta'an deeggaruu isaanii bakka bu'aan arjoomtoota kanaa barsiisaa Kaasa'uunsiisaa himaniiru. Waldaan keenya waldaa walitti qabamaa ijoollee tololtummaa aanaa Gullisoodha. Ijoolleen aanaa Gullisoo irra ta'anii dhalataan aanaa Gullisoo ta'anii bakka garaagaraa kan jiraatanidha. Biyya alaas kan jiraatanii biyya keessas kan jiraatanidha. Isaaniidhaan kan gochaan kun irra hojjetamaa jiru. Hojii kana kan hojjetaa jiran tololtummaadhaani. Gara fuula duraatti kana duwwaan osoo hin dhaabbate osoo hin ta'in gara fuula duraatti hojii gurguddaan hojjetamee aanaa keenya kana aanaa gara diinagdeedhaan hawaasni keenya diinagdeedhaan akka inni guddatu gara fuula duraatti akka inni ol deemee diinagdeedhaan iddoo olaanaa akka inni godha kan nuti yaadaa jirru jechuudha. Abbaan qabeenyaa obbo Ifreem Lammeessaa jedhamus boqqolloo kuntaala 50 zayita nyaataa liitira 100 fi meeshaalee garaagaraa harka qalleeyyotaaf deeggarsa taasisaniiru. Gara fuulduraatti hanga dandeettii isaanii deeggaruuf qophii ta'uu dubbataniiru. Deeggarsa kana kennuun koo kan naga kaase dhukkuba amma jiruuni lammiin keenya harka qalleeyyiin gadi baanee hojjechuu kan hin dandeenye akka isaan itti gargaaramaniifitu boqqolloo kuntaala 50 fi zayitiin leetirii 100 kana ergaan qabu kun wantoota biraarraa adda. Lammiin isaa bukkeenna dhaabbate maatiin isaa bukkeenna dhaabbate inni qabu yaada isaatiin inni qabu qarshii qabuun inni qabu humna qabuun yonnaa walii isaa bukkee dhaabbate lammii isaa bukkeenna dhaabbate gaariidha. Yuuneenii waldaa hojii gamtaa qonnaan bultoota Kobaraa Birbir jedhamus daakuu qamadii kuntaala 20 fi saamunaa qarshii 50,000 bitanii kan kennan ta'uu bakka bu'aan yuuneenichaa obbo Darajjee Ittaanaa ibsaniiru. Maallaqatti 55,000 namooti harka qalleeyyiin gargaaraman immoo akka baay'ina isaatti nama 100 guyyaadhaa kana kan deeggarre akkuma kanas immoo kun isa jalqabaati. Boodisa hawaasa keenya deeggaruudhaa fi qonnaan bulaa bakka buunee hawaasa bal'aa kana bakka buunee rakkoo walxaxaa sana akka hinnuu fi yuuneeniin kan hundaa'e booris dhukkubni kun dhaabbatu taanaan deeggarsi keenya kana caalaatti isaarraa kan otoo hin ta'in ka'umsa kun bor kana caalaatti kan nuti hojjechuudhaa fi fedha keenya manaajimentii mana keenyaas mari'annee hawaasa kanatu hundeeffatee hawaasa kana deeggaruudhaa fi boris ejjennuun itti seennee akka jirru beekamaadha. Namoonni deeggarsa kana argatanis warreen deeggarsa isaanii taasisan galateeffataniiru. Haaluma dhukkuba kanaan qabatee Waaqayyo guddaa sana eebbisu kun ijoollee keenya daakuu erganii gama tokkoon harka nu qabanii waa tokko minaanuma boqqolloo adda addaa kana nu baarsanii Waaqayyo sana eebbisu nu gargaaraa jiru. Qaama warra kanan na gargaare baay'ee galatoomaan isaaniin jedha. Kana caalaa Waaqayyo ammayyuu mul'ata bal'aa akka isaaniif kennuuf gara fuulduraas immoo ammas kana duwwaan dhaabatatu hin taane amma nuuf dandeenyutti illee akka isaan darbanii nu gargaaran. Waaqayyo isaaniif kennu dabalee ammayyu hamaa irraa ifatu dhukkuba baraa dhufe Waaqayyo irraa ifatu. Bulchaan aanaa Gullisoo obbo Daagin Malaakuu qaamolee biyya alaa fi keessa ta'anii harka qalleeyyotaaf deeggarsa taasisan galateeffachuun hanga ammaattis deeggarsi qaamolee adda addaa irraa taasifame birrii miliyoona 1 ol akka ta'e dubbataniiru. Gara fuulduraattis namni qabu kan hin qabneef rakkoo kana keessatti wal bira dhaabbachuun akka barbaachisu dubbataniiru. Dhalattoonni biyya kanaa biyya keessa sadoo biyya alaa jiran kanneen irra nu deeggaranis kanneen irra nu hin deeggarres hawaasi isaanii addana jiru balaa kanaan dhibamee waamichi nuyi goonu yoo jiraate walii keenya cina dhaabbannee wal gargaaruudhaaf hin jalqabne malee xumur abbootiin qabeenyaa magaalaa keenya keessa jiran waliif akka yaadne wal akka tumsinu adaraa jedhee dhaamsa koo dabarfachuu barbaada. Kan daawwachaa jirtan oduu OBN sababa weerara vaayirasii koronaan rakkoon gabaa fi hanqinni meeshaa dheedhii nu mudachaa jiraatu hanga yeroon kun darbutti oomisha idileen cinatti oomisha yeroon barbaadu oomishaa jirraa jedhan warshaalee fi industiriiwwan magaalaa Dukamitti argaman. Bulchiinsi magaalaa Dukam sababa weerara vaayirasii kanaan miidhaa damee investimentii irra gahuu danda'u furuuf hojjechaa jira jedhe Cheerinaat Maabiraatu gabaasa dabalataa qaba.
Weerarri vaayirasii koronaa rakkoo fayyaa qaqqabsiisaa jiruun cinatti addunyaa kufaatii diinagdee hamaaf saaxilaa jira. Ragaan baankii addunyaarraa argame bara 2020tti sababa vaayirasii koronaan guddinni waliigala addunyaa harka 5.2 akka hir'atu mul'isa. Diinagdeen biyyoota reefuu guddataa jiraniis sababa vaayirasii kanaan caalmaatti akka miidhamu kan akeeke ragaan kun. Diinagdeen biyyoota Saaraa gadii harka 2.8 akka hir'atu ifoomseera. Itoophiyaattis kufaatii diinagdee vaayirasiin kun qaqqabsiisu qolachuuf hojiileen adda addaa hojjetamaa jiru. Magaalaa Dukamitti warshaalee fi indastiriiwwan 286 oomisha gosa adda addaa oomishuun gabaa biyya keessaa fi alaaf dhiyeessaa jiran keessaa warshaan huccuu almaadiin isa tokko. Obbo Tumsee Baqqala hoogganaa misooma humna namaa dhaabbattoota almaadiiti. Sababa vaayirasii koronaan diinagdeen addunyaa rakkoof saaxilamuu isaatiin barbaadamtummaan duraan oomishni keenya gabaa irratti qabu hir'ateeraa jedhan. Rakkoo kana jalaa ba'uufis oomisha yeroon barbaadu oomishuun gabaa biyya keessaa fi alaaf dhiyeessaa jirraa jedhu. Qumxaa tiishartii adda addaa hojjetee eksportii godha. Dhukkuba yeroo ammaa kanaatti wal qabatee koronaa koovidiidhaaf maaskii adda addaa oomishneeti karaa biyya alaattis ergina biyya keessanis rabsaa jirra. Warshaan Gujii Haayilaand Koofii Pilaanteeshin jalqaba bara 2012 irraa eegalee buna sadarkaa tokkoffaa qopheessuun gabaa alaaf dhiyeessaa jira. Obbo Gumii Canaa hojii geggeessaa dhaabbatichaati. Vaayirasiin koronaa hanga bunaa duraan gabaa alaaf dhiyeessuun irratti rakkoo uumeeraa jedhan. Kontiraatota gara biyyaadhaa nuti erginu muraasisaa akka nurraa hir'ifamu galiin isaan ammoo akka nurraa haqamu godheera. Akka waliigalaatti garuu dhiibbaa guddaa qaba. San dandamachuuf ammoo duraanii oomisha bunaa kana kenna duwwaa piroosesii goona ture. Galii dabalataa argatiisaaf jecha ammoo ka dhaabbattoota biraatiif namoota dhuunfaa adda addaa illee dabalannee hojjechaa jirra jechuudha. Warshaan qorichaa SSP yookaan Sanshang Pharmaceutical ammoo bara 2010 irraa eegalee qorichoota ujummoo dhiigaan kennamanii fi afaaniin fudhataman gosa 31 oomishuun gabaa biyya keessaa fi alaaf dhiyeessaa jira. Obbo Yaarii Dirpoo hojii geggeessaa itti aanaa dhaabbatichaati. Warshaan qorichaa Sanshang Pharmaceutical miidhaa vaayirasiin koronaa qaqqabsiisuu jalaa hawaasa baraaruu fi kufaatii dinagdee dhaabbaticha mudachuu malu hambisuuf qorichoota oomishaa jiruun cinatti dhangala'aa qulqulleessituu harkaa yookaan saanitaayizarotaa fi keemikaalota adda addaa oomishuun gabaaf dhiyeessaa jira jedhan. ቫይረሱ ኢትዮጵያ ከመምጣቱ በፊት መጀመሪያ ቻይና ነው የጀመረው። አብዛኛዎቹ ጥሬ ዕቃዎቻችን ደግሞ የሚመጡት ከቻይና ነው። ቫይረሲን ኮሮና ጀልቀባ ኢትዮጵያ ሴኑ ኢሳን ዱራ ከሙለቴ ቻይናቲ nuti immoo meeshaa dheedhii qorichoota oomishuuf fayyadamnu baay'inaan achii galchina waan ta'eef sababa kanaan meeshaa dheedhii yeroo fi hanga barbaadamuun argachuu hin dandeenye. Kanaanis qorichoota ujummoo dhiigaan kennaman guyyaatti 40 hanga 50 oomishuu osoo dandeenyu amma 10 qofa guyyaatti oomishuuf dirqamneerra. Rakkoo kana dandamachuuf saanitaayizarii fi keemikaalota farra jarmoota adda addaas oomishaa jirra. Itti gaafatamtuun waajjira investimentii bulchiinsa magaalaa Dukam aadde Zaaraa Kadir weerarri vaayirasii koronaa hanga oomishaa warshaalee fi indastrii wani irratti dhiibbaa uumaa jira jedhan. Investimentoonni jiran kun hanga oomishuu qaban sana humna oomishuu isaanii kan gadi buuse ta'uu isaati jechuudha. Oomishaalee warshaan tokko oomishan gabaa irratti yeroo ammaa kana kan hin barbaadamne waan ta'eef isa kana rakkoo gabaa kan isaan qunnamaa jiru kan jiru ta'uu isaati. Kantiibaan magaalaa Dukam obbo Tashooma Girmaa gama isaaniin bulchiinsi magaalaa Dukam rakkoo weerara vaayirasii koronaan wal qabatee warshaalee fi indastiriiwwan magaalichaa tokko mudate furuuf hojjetaa jiraachuu dubbatan. Warshaaleen tokko keessa warri lammii biyya alaa kan ta'an biyya isaaniitti miidhaan inni qaqqabsiise waan beekaniif nutis miidhamna ammaaf salphaa fakkaachuu danda'a nu miidha waan ta'eef hojjetaa keenyaaf mindaa hin kaffalla manattaa turanii nutis warshaa cufnuuti gaafa rakkoon kun darbe deebisnee bannee hojjechiisnaa kan jedhu kana kan kaasanii kanarratti sadarkaa sanatti walii galuudhaaf hin dhufne ammaaf hojjechaatuma jiru. Dhibee dhufe waliin mari'annee akka walii galaatitti garasitti deemnaa kan jedhu irratti walii galleef nutis kanuma jajjabeessinee sochiin investimentii keenya yeroo ammaa kana karaa hundumaan hojii keessa kan jiru. Yaadni Ijipti bishaan laga Abbayyaa qubatti fayyadama jedhu marii biyyoota sadeen irratti gufuu ta'uun ibsame. Ministeerri dhimma alaa obbo Gadduu Andaargaachoo marii Itoophiyaa, Suudaan fi Ijipti waliin guyyoota 5 taa'ame irratti ibsa kennanii Hussein Hamidoo. Yaadni Ijipti bishaan Naayil kophaa isheetti fayyadamuudhaaf jedhu marii biyyoota sadeen irratti gufuu ta'uun isaa ibsame. Ministeera Haajaalaa obbo Gadduu Andaargaachoo marii guyyoota 5 irratti miidiyaaleedhaaf ibsa kennanii jiru. Obbo Gadduun akka jedhanitti Itoophiyaan mariidhaan waan amantuuf qofa maricha irratti hirmaachaatiin hin jirti. ሁላችሁም እንደምታውቁት ግብጽ የምትሰጠው የላትም Ijipti kan kennitu hin qabdu kan kennamuuf hin fudhattu. Sababa kanaan baranas marii irra jirra. amma mariidhaan waan amannuuf qofa rakkinichi mariidhaan hiikamuu waan qabaatuuf mari'achaa jirra. Marii fi itti fayyadamu walootti waan amannuuf qofa
hunda dandeenyee Ijipti waliin dubbachaa jira. Carraa kanaan marii sadarkaa teeknikaatti taa'amu kanaaf shoorri Sudaan taphatte kan galatoonfatamuu qabu. Ijipti yaada jijjiiramaa qabattee dhufuu dhiiftetiniin ofittummaadhaan yaada bishaanichaa qubummaadhaan fayyadamuu jedhu tarkaanfachiifti. Sudaan marii addaan citeetiniin ture akka eegaluuf gahee isheen taphattee obbo Gadduun galateeffataniitiin jiru. Maricha addaan kutuudhaaf Ijipti sababa adda addaa kaasuudhaan miila tokko marii keessaa kan lammataa mooyyuu mana maree nageenyatii fi Waashingtan keessatti Itoophiyaa dadhabsiisuu fi maqaa xureessuu irrattis argamti jedhan. Mariin akkanaa kun imaammata kennanii fudhachuu irratti hundaa kan jedhan ministeerri Haajaa Alaa obbo Gadduu Andaargaachoo Ijipti fudhachuu malee kennuu akka hin barbaanne himan. Kanaafis mariileen Ijipti waliin gochaatiin turre walii galtee hin qaban jedhan. ግብጽ በድርድሩ የተለመደውን አይነት አቀራረብ ይዘው ነው እየገፉበት ያለው። Marichaan Ijipti haaluma kanaan duraan deemaa jirti. Gara tokkoon nu waliin mari'atu. Karaa biraatiin gara dhaabbilee idil addunyaa keessattuu mana maree nageenyaatiif dhimmicha dhiheessuuf yaalu. Daandii lakkuu qabataniiti kan mari'achaa jiran. Tattaaffii Suudaan gooteen mariin sadeenin addaan citeetiin ture akka eegale kan kaasan obbo Gadduu Andaargaachoo Itoophiyaan imaammata bishaan Naayil haqummaadhaan fayyadamuu jedhu ammas hojiirra akka oolu barbaaddi. Uummanni Itoophiyaa dukkana keessa yoo jiraate hoggantoonni Ijipti ni gammadu jechuudhaan bifa gaafitiin kan dubbatan ministeerri Haajaa Alaa obbo Gadduu Andaargaachoo waliigalteen Suudaanii fi Ijipti bara 1959tti taasisan akka itti fufu barbaaddis jiran. Kana immoo Itoophiyaan abadan akka hin fudhannes obbo Gadduun kaasan. Itoophiyaan dhaabbata humna guutuudhaan hidhaa haaromsaa irratti hojjetu dhaabuudhaaf wanti hojjechaatiin hin jirtu maali gaafii jedhuuf obbo Gadduun yeroo deebisan ammaaf ministeerri Haajaa Alaa Ministeerri bishaanii enerjii fi jallisim humna guutuudhaan asirratti hojjechaa akka jiru dubbatan. Hooggansi ministeera muummee Dr. Abiy Ahmad ilaalcha addunyaan gaafa Afrikaaf qabdu kan jijjiire ta'uu Itoophiyaatti ambaasaaddarri Suudaan kibbaa turtii OBN waliin taasisaniin himan. Hidhi haaromsaa Itoophiyaa guddichi akka nagaan xumuramuu fi Suudaan kibbaa akka deeggartu ambaasaaddarrichi ibsaniiru. Amboo Maqaasaa. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmad waggootii lamaan dura wayita gara aangootti dhufan biyya Itoophiyaa rakkoolee keessaa fi alaan hedduun xaxamtee turte. Rakkooleen waggaa lamaan dura baay'ee yaaddessaa turan turtii isaanii waggootii lamaan darban keessatti kan furmaata argatan baay'eedha. Rakkoon hariiroo biyyoota ollaa akka furamuuf walitti dhufeenyi akka cimu taasisuu keessatti gahee olaanaa bahataniiru. Itoophiyaatti ambaasaaddarri Sudaan kibbaa kan ta'an ambaasaaddarri James Peter Morgan turtii OBN waliin taasisaniin akka ibsanitti gaanfi Afrikaa seenaa hin taane addunyaa irratti kan beekamtu yoo ta'u hooggansi ministeera muummee Dr. Abiy Ahmad haala qabatamaa jiru jijjiiruun boqonnaa haaraa kan uume ta'uu ibsan. There have been a lot of changes. Dr. Abiy came to office in 2018. Erga Abiy bara 2010 gara aangootti dhufe jijjiirama hedduutu jira. Baruma aangootti dhufaniin rakkoo biyya ollaa Eertiraa waliin waggaa 21 ture furuun rakkoo gaanfa Afrikaa jijjiiruun naannicha gara addunyaatti baasuu fi rakkoo gaanfa Afrikaa ture jijjiiruun naannicha gara addunyaatti kan baasee fi ilaalcha gaanfa Afrikaa addunyaan qabu kan jijjiiredha. Has even changed the image. The Horn of Africa. Riformii biyya isaanii Sudaan kibbaa keessatti adeemsifamaa jiru keessatti ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmad gaheen isaan qaban guddaa ta'uu eeruun hariiroon Itoophiyaa fi Sudaan kibbaa walitti dhufeenya gaarii fi guddina waliin irratti kan hundaa'edha jedhan. The oil in South Sudan. Boba'aan Sudaan kibbaa keessa jiru biyyoota gaanfa Afrikaatiif kan ta'uu danda'udha. Itoophiyaa wajjin hariiroo jiru cimsuuf piroojeektiiwwan garaagaraa hojjechaa jirra. Piroojeektiin Beelaraan Sudaan kibbaa seenuun boba'aa Sudaan kibbaa keessa jiru gara Itoophiyaa fi biyyoota gaanfa Afrikaa kan geessu isa tokko. Riformii Sudaan kibbaa keessa jiru irratti waliigaltee garee finciltootaa waliin Itoophiyaa keessatti mallatteeffameera. Waliigaltichis akka mirkanaa'u Itoophiyaa fi Sudaan kibbaa waliin hojjechaa jiru. Dursaan garee finciltoota amma ittaanaa pirezidantii biyyattii ta'ee jira. Itoophiyaan riformii Sudaan kibbaa keessa jiru cimee akka itti fufu gahee guddaa taphachaa jirti. Itti dabaluunis piroojeektiiwwan misooma magaalaa Finfinnee keessatti hojjetamaa jiruu fi ashaaraan magariisaa bu'aa guddaa qabu jedhan. Hidha haaromsa Itoophiyaa ijaaraa jirtu fayyadamummaa waloo kan mirkaneessuu fi Sudaan kibbaas waliigaltee bishaan Abbayyaa waliin fayyadamuu kan deeggartu ta'uus ibsan. This body of the Nile Basin Initiative. Biyyoonni tokko waliigaltee fayyadamummaa laga Abbayyaa irratti biyyoonni laga Abbayyaa waliigalan hin raggaasifne. Sudaan kibbaas biyyoota waliigalticha hin raggaasisne keessaa tokko yoo taatu amma waliigaltee sana raggaasisuuf Sudaan kibbaa sadarkaa paarlaamaaf dhiyeessitee jirti. Nan amana yeroo dhiyoo keessattis ni raggaasifama.
hidhi haaromsaa karaa nagaan xumuramee waliin gammachuun akka eebbisnu shakkii hin qabnus jedhan. Biyyi isaanii gumaacha barbaachisu taasisuuf qophii ta'us mirkaneessaniiru. And you will see one day that Guyyaan tokko ni dhufa. Biyyoonni sadanuu garaagarummaa hidha guddicha Itoophiyaa irra qaban hiikuun gammachuu guddaan ni dhufa. Hidhichis ni xumurama, hojiifis ni banama. Misris Itoophiyaa wajjin gammachuun ni ayyaaneffatti. Weerara vaayirasii koronaa biyya keenyatti dabalaa jirurraa of ittisuuf walis ittisuudhaaf qajeelfamoota ba'an hojiirraa oolchinu innaa oduuwwan OBN rasaatii kanaaf jenne kanneen OBN intarnaashinaalitti aanaa isatti aansee immoo ispoortii isinii dhiyaata. Yeroo gaarii isiniif haa ta'u.